Keebor Multimedia Production. Duraan dursa Rabbi keenyaaf galata galchinaa, oolchee bulchee barii lammaffaadhaan Rabbi walitti nu deebise, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Egaa kun sagantaa barii lammaffaati. Sagantaan barii bara darbee kan eegale magaalaa Finfinnee keessatti yeroo duraatiif sagantaa afaan Oromootiin geggeeffamudha. Barii yoom gaalaata bariin jedhee namni hedduun bara darbeerraa hanga baranaatitti namni hedduun nu gaafataa ture. Haa ta'u garuu gaafa Rabbi fedhe malee hin ta'u waan ta'e jecha oollee bullee arra kunoo barii lammaffaa geenye jira. Meera na deebi'a, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Egaa sagantaan barii sagantaa afaan Oromootiin magaalaa Finfinnee kana keessatti qophaa'u hawaasa magaalaa Finfinnee kana keessa jiraatee wal quba hin qabne waliif fiduudhaan, akkasuma immoo tokkummaa hawaasa keenyaa irratti kan hojjetu, akkasuma hawaasa magaalaa kana jiru qofa osoo hin taane naannaalee yookaan kutaalee Oromiyaa garaagaraa irraa hawaasa waliif fidee tokkoomsee haala kanaan sagantaa miidhagaa kana isinii qopheessaa jira. Bara darbee namni dhuftan argitanii jirtan, irra deebi'ee namni bara darbee dhuftanii baranas irra deebitanii dhuftan anaa dhufu, baga dhuftan. Gaafa duraa akkasin nu bareechitanii ammas baga nu dhuftan isiniin jechuu barbaada. Egaa sagantaan barii hundee fagoo jennee kutaa lammaffaa isaa qabannee kunoo dhufneeti jirra. Hundeen fagoon maali laata? Bara darbee hawwii yookaan immoo dharraa jennee mata duree sanaan dhufnee turre. Hawwii kan jenneef hawaasni keenya wal hawwee, hawaasni keenya wal dharra'aa ture, amma immoo wal arguu qaba jennee hawwii yookaan dharraa jennee moggaasne. Kan immoo hundee fagoo jenne. Hundee fagoo jechuun maal jechuudha laata? Maaliif kana jenneef kan jedhu sagantaan keenyayyuu ni ibsa. Ulamaa'onni, ustaazonni, du'aatonni hedduun kan dhufanii jiranis jiru, kan dhufaa jiranis jiru waan ta'eef wal duraa duubaan dubbatanii isaan irraa akka adda baafatan taha. Gamanumaan osoo hin jedhin ka bira darbuu hin dandeenye hawaasni keenya bareedaa, hawaasni keenya miidhagaa hedduu isaa akkanatti dhuftanii nu bareechuu keessaniif hedduu hedduu galatoomaa, ulfaadhaa isiniin jechuu barbaanna. Akkasuma immoo osoo hin galateeffatin ka bira darbuu hin dandeenye majlisoota kutaalee magaalaa Shaggar kutaa garaagaraa keessa jiran. Dura irratti immoo majlisa magaalaa Shaggariin hedduu galatoomaa, ulfaadhaa isaaniin jenna. Akkasuma majlisoota kutaalee Shaggar keessa jiran hundumaanuu anaa dhufu, baga dhuftan, hedduu galatoomaa, ulfaadhaa. Kana qofaa miti, imaamman hedduu keessumaayyuu Finfinnee keessa masjida Bulbulaa asumaan galatoomaa, ulfaadhaa. Sagantaan kun akka miidhaguuf hawaasa hedduu kan asitti nu afeertan ulfaadhaa, galatoomaa isaaniin jechuu barbaanna. Gaa kana qofaa miti, Finfinnee keessaa kutaalee magaalaa hedduutu dhufee as keessaa majlisni Boolee as keessa jira. Majlisni akkasuma immoo kutaa magaalaa Nifaas Silk yookaan immoo Gaarmentii as keessa jira. Akkasuma majlisoota hedduutu as keessa jira. Hundumtuu anaa dhufuu, baga dhuftanii, baga sagantaa keenya miidhagsitanii, baga waamicha keenya awwaattan isiniin jechuu barbaada. Gaa yoo hagana jedhe hin gaha. Kana qofa osoo hin taane hawaasni keenyas kutaalee garaagaraa yookaan magaalee garaagaraa qaxxaamurtanii ka dhuftan, fageenyi osoo isin hin daangessin Jimmarraa kaatanii ka dhuftan, fageenyi isin osoo hin daangessin Baalee Roobeerraa kaatanii ka dhuftan, fageenyi osoo isin hin daangessin Shaashamannee irraa yookaan Arsii Lixaa irraa ka dhuftan, Arsii Bahaa irraa ka dhuftan, Adaamaa irraa ka dhuftan, Dire Dhawaa irraa ka dhuftan, Harargee godina hundarraa kan dhuftan anaa dhufu, baga dhuftan isiniin jechuu barbaada. Kana qofaa miti, sagantaa kanaaf Turkirraa namoota hedduutu as keessa jira. Isaaniin illee anaa dhufu, baga dhuftan isaaniin jedha. Egaa inshaallah yoo hagana jedhee wal duraa duubaan sagantaa miidhagaa babbareedaa hedduu qabna waan ta'eef wal duraa duubaan kan isinii dhiheessinu taha. Akkuma aadaa keenyaa sagantaa keenya as dhufanii eebbaan kan nuuf bananii imaama masjida Bulbulaa Sheek Yaasin Ahmad, akkasuma immoo majlisa kutaa magaalaa Galaan Sheek Abdulqaadir Muhammad gara waltajjiitti dhufuudhaanii du'aa'iidhaan sagantaa keenya nuuf bananii isaan gara waltajjiitti nu affeertan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Isaan lameenuu wal duraa duubaan gara natti nuuf kotta. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Inshaallah isaaniin wajjiin turtii gaarii isiniin jedha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحبة الكرام، من الدعاة وأئمة المساجد والمثقفين. ومن الرجال والنساء والشباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya waan kana sagantaa tana qopheessanii yeroo lammataatiif asiin gahaniin hundi keenyaahu baga Rabbiin guyyaa kanaan isin gahe jecha arra insha Allahu ta'ala Rabbii keenya galateeffatuun gaariidha. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalaamu ala rasulillah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل عبادتنا يا رب العالمين، اللهم تقبل جهودهم يا رب العالمين، اللهم تقبل جهودهم يا رب العالمين. يا رب سجنتاتنا تأمتو دديبتو تأما أما جي أجي أن دديبتو يا رب نوغل يا رب يا الله. فين خيستي تتافتني أفان كينيان أكرت بكانغو خنا ورغرتي وان كان فيدم ربنا هاتاسس هند كينيا ورغرتي تفيدم ربنا هاتاسس نجاياس بيتين خيست ربنا هرجاسس يا رب نجا بيتنا خيست نورجاسس يا رب يا الله. نجا بوباني نجا انجلو ربنا نهاجو يا رب يا الله. اللهم ول علينا خيارنا ولا تولي علينا شرارنا يا رب العالمين. اللهم ثبتنا على الإيمان يا رب العالمين. إيمان جاري يا رب نوخن يا رب، إيمان جاري يا رب نوخن والجلد يمو يا رب نوخن سجلتين يا رب تكوجد قروان تكدقو يا رب نجود إجوان تكجرت يا رب نجود الربوان تكدبت يا رب نجود ميلا كراتو كديمو يا رب نجود حركواتك لفافود يا رب نجود ور والجلد يمي ولين ديمو يا رب نجود ور ولي قلي ألاقلو يا رب نجود يا رب خراتو كرت يا رب نديبس حق أردت يا رب نديبس أمة خينيا خنا يا رب يا الله خرا حق أردت يا رب ولي قلت. اللهم أرشدهم أمر رشدي يا رب العالمين. اللهم يا رحمن يا رحيم يا رب يا الله خرا حق أردت يا رب درقوتين يا رب ولي قلت يا رب يا الله هريت نرى ورفع يدم يا رب نتازز. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأصلي وأسلم على رسوله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. جلقبا كما شيء نجدني ربي بري لما فات النجاه الحمد لله رب العالمين. ربي أما اللي أفان كأنني بكا كانت آبني وأن أمنتاك إنا والبرسيس الآفي ربي هذا نومي جيسي الحمد لله رب العالمين. duraan as dhaabatuu miti, Qur'aan asirra qara'uu miti, reediyoo fagootti dhagayan sanuyyuu hin miidhafaa jechuu dhageenye afaan keenya kuni Rabbii san bira dabarsee amma inumaayyuu abbaa itti nu godhe irra deddeebinee ammallee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbiin wa in tacudduu nicmata Allaahi laa tuhsuuhaa la in shakartum la aziidannakum. Rabbii waa hedduu jejjedhe waan ni'maa isaa irratti Rabbii kana mara nuu ta'e ni'maan isaa hin lakkaawamu irra deddeebinee galanni ka isaa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Eegasii waan shayni amma nuu kadhatan Rabbi nuu haa dhaga'u jenna. Yaa Rabbi nuu dhagahi, yaa Rabbi nuu dhagahi. Ija wal argite tana wal arguu yaa Rabbi hin dhooggini. Afaan tokko ta'e kana yaa Rabbi gara gara laalchisin. Afaan tokkoo kana yaa Rabbi nurra tursiisi. Jaalala tana yaa Rabbi nurra tursiisi. Waan kana ammallee daddabalii daddabalii yaa Rabbi nuu dabali, daddabalii yaa Rabbi nuu deebisi. Yaa Rabbi jaalala waliillee yaa Rabbi nuu kenni, jaalala walii yaa Rabbi nuu kenni. Nama du'aata jalaa ulamaa jalaa dhagahee waan isaan jedhanii hojiitti jirjiiru yaa Rabbi nu taasisi. Nama gabaa dhaqee bitatuu wallaale yaa Rabbi nun taasisini. Yaa Rabbi nuu dhagahi. Tokko tokko Rabbi isin haa jaalatu, Rabbi nu mara haa jaalatu, Rabbi jaalala waliillee Rabbi nuu haa dabalu. Akkuma reef jedhame sanii dhugaa Rabbiititti namni haala kana nu mijeessee majlisoota keenna gubbarraa haga dakaatitti isaantu haala nu mijeesse ba'da Rabbii keennaati. Isaanillee haa galatoomanii maqaa barii lammaffaatiini mee naa galatoonfadhaa majlisoota keenna gubbarraa haga dakaattu alhamdulillah. Allahu akbar. Rabbana aatinaa fi dunyaa hasana wa fil aakhirati hasana wa qinaa cadaaba annaar. Rabbii waliin nu bareechite borillee jannata keessatti akkanumatti yaa Rabbi waliin nu bareechi, yaa Rabbi waliin nu bareechi. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Kebor Multimedia Production.